jedhi dubbadhu. Dabali guyyaan kun guyyaa eebbakooti jedhi dubbadhu. Yoo boru torbe ji'a kana waggaa kana amantee kana afaan kee baaftee dubbate sirriitti dachaa haa ta'u. Bakkeetaa biyyeessuus sumsiifaadha. Kanaaf dhugumanis Yesus ጌታ ዛሬ የበረከቴ ቀን ነው። አርና ጉያ ኤበኮት ጀነ መስጨና ጀሩ ቀቢት እንበርባዳ ቢፈሙ ዱጋ አኒ ሩምቤ አከጀቢ ጎረነ ከሰባቴ አኩቴ ፊዶ ነሞተ ባየቱ በቀለ ወጋይቱ ጉያቱ ቀበሜ ከንጣየ በየት ይጋጅራ ሰበምኒ ሰማሊ ቢ ዋቀዮ ጉያ አርከኬት ላቴ አርከድሪስ ቆይ ሜ ዋቶ ኮሪሰ ደቢሳ namni soorummaan barbaanne mi'a akkasaataa soorumuu namni barbaanne hojjetee milkaa'uu kan hin barbaanne konkolaataa mana waan baay'ee godhuu kan hin barbaanne jira kan barbaadu jira hojjetee daldaalee milkaa'uu takkaanumatti guddachuu kan barbaadu mi'a akkasaan agarsiisu hin barbaadda sirriitti ol kaase akka kennachuu ol kaase barattee sitti cufamee taa'uurra barattee hojii qabachuu kan barbaadu harka ol kaase waaqayyo akkasiin jedhaa jira iccitiin isaa tokko tokko guyyaa bitisiin jedhaara guyyaa harka keetti dabarsee kenna guyyaa dura kee jiru biteera iyyiti naata'eera jedhu kabali naata'eera jedhu maakaati alaa boosaa kaata waaqayyo har'aa qabee guyyaa dura kee jiru harka keetti laateera si'a dura kee jiru harka keetti laateera harka laasiiti kana booda jedhu nan hojjedhaa nan eebbifama jedhu dabali nan hojjedhaa nan milkaa jedhu nama sichana jiru hin hojjettaa milkooftaa jedhu dabali hin hojjettaa milkooftaa jedhu galateeffadhaa dabalaa ilillee fidaa gooftaa jaalalli goofticha maal akka ta'e gargar baasaati maal godha beeka yoo sana guyyaan hundumtu amma qoy waggaan tokko takkaa 565 takkaa 366 waan akkasii jenne akkas ta'a guyyaa kana hundumaatu itti bitteema wixxeeta hammaa taata bu'aa qabeessa taata malee kisaaraa asittis achittis kan kassartu maal beektaa achitti bantee cuftee kan deemtu dokna jalqabdee kan dhiistu guyyaan bin ani garuu amanee in kadhatta yoo ta'e kadhatti keellee bu'aa malee hin ta'u bu'aa qabeessa ta'a kadhattanii deebii fuudhuu barbaaddu maqaas sharkake annana jaja nagaa kadhatta yoo ta'e nagaan dachaa siif haa ta'u konkolaataa tokko kadhatta yoo ta'e dachaa siif haa ta'u mana tokko yoo ta'e dachaa siif haa ta'u ayyaana dibata tokko yoo ta'e dachaa siif haa ta'u tajaajila tokko yoo ta'e dachaa siif haa ta'u dargama ol kaasi walakkaa kanaa nama tokko waaqayyo akkasumaan dibata ajaa'ibaa dinqiif taammirii irra kaa'e yeroo gabaabaatti meedaa gurguddaa irratti kuruseedii qopheessan haa ta'u inni kun guyyaa bitanaan chaatee boonaamaa adeemanno anbeeku keessumaa mucaan manaa tokko waaqayyo akkasumaan jedhe biyya keessaa biyya alaatti raajii beekamaan godhan haa ta'u olkaas in argita qixa waggaa 2-3 gidduutti akka teembee kunatti waaqayyo mucaan ulfa tokko walakkaa kanaa waaqoonatti biyya alaa biyya keessa taa'e miidiyaa ishii qofatu ilaalama anadadammeenu yaabeenaa jedhu maqaas taalaa sophee taakee amantaa achuubeeniya haleluuyaa yesuus harka ol kaasi harraa qabee harka ol kaasi buukii kee irratti maqaa yesuusin ayyaana hajajeera dibata hajajeera ulfina hajajeera qarshii benne hajajeera namni gammade ol kaasi haleluuyaa ol kaasi harka kee sirriitti miilaa shaataaniyaa ol kaasi harka kee naqadada awaash baankii haa ta'u daldala Itoophiyaa Oromiyaa gamtaa haa ta'u bunnaa haa ta'u libaankii haa ta'u iddoo lakkoofsi kee maqaan kee waamamaa jirutti amma qarshii hajajeera yesuusin hajajeera lafa jirtutti biizinasii haa hajajeera hafuuratti foonitti dursi malee hin durfanii ol kaasi harka kee jaanaa ta'e waaqayyoon
Sirratti ma namoota sagaliif torbee kana keessa waa ta'e. Saddeetiin beeku tokko ana namni guyyaa meenaa jiru maqaa. Kaas waa akkasii ta'u barbaadda. Nama tokko yoo akka ta'e beeku mindaadhuma ji'a keessatti qarshii yaadammee qotoon beekin buukii keerra gara. Itti hidhaamee harkaa garagalcha Waaqayyo. Sulka sarka fuudhee na harka. Waaqayyo akkasiin jedha bara biti siin jedhaara. Barichi kan kee teedhaa jira. Harka kee lachuu kaasitii na harka galeera na harka galeera na harka galeera. Dabali na harka galeera na harka galeera jira. Dabali fuudhi fuudhi fuudhi. Mana rufea, nana jangan tu kudo, hari kau lekas. Market, lekas sebentar kita ras. Yo jurat te wangi yo jurat tahu tu je bakka. Aku kasar kaki, hari kau. Asal le sinta utara nak kasih nama orang seti, lekas sita. Kasih badan bala kata samin he kata saya seharga. Tu kata samin ti ulfinna kata saya seharga. Aja cera wan thara sifat. Emme buki warna kakak dan lukas acuan, lukas, emme daftar fakar, lukas, Ya udah berkita ni tuh, apa wakai ya lakosa, bisa toko wamu, dak itu malam itu saya capat ya, nani saya capat ya, funggale, aman tidak kita. Harga kulkas buki ke. Harga beli buki. Nana jaja maka Yesusin awash atau Oromia atau Gamta Oromia atau Bangki Daldal Ethiopia atau buki kulkai kanar jeruk babat merakilin atau Abisinia atau maka Yesusin agalurra. Iya amadan besan iya taera jeda. Tabali jadi maka Yesusin. Lupa tu betul si kamera si taira maka Yesus. Kalau tefatna honor. Akka nama wah abadu kinar kegalera jadi aman. Tabali nar kegalera jadi. Tabali furadera jadi. Kami beramantan. Guya harra kabe guya ndura kabe umurim barajra tondum tuar kake galera. Waaqayyo dabarse sittila tera. Immil khofsa male mil khaisanar durra kabe. Kanamni kusim kanama epat. Kanama ulfinat. Kanama dibatat. Sifato. Iya natera jeda. Nagam dabali natera jeda. Kai men sikara kasu. Sikara. Okay? Man confident gammat. Okay? Harka keessa itti kaasa. Waaqayyo bango dachaan harka waan si lolaa ture si biraa deebisee. Amen. Waaqayyo si eebbisa siin jedha. Amen. Amen jedha dabali. Amen. Harka keessa itti kaasa. Waan si jalaa bade si deebi'e. Amen. Ada arta, waaqayyo dachaa si eebbisa. Arrun nuftees. Lagi. Nuftaa dura harka keessa itti kaasa. Bal'isi mee harka kee. Na harka galeera jedhe. Na harka galee. Qabadheera jedhe. Qabadhee. Na harka hamba'u jedhe. Na harka hamba'u. Si ta'eera taa'e. Galateeffadha. Lee akaakilee keerraa waaqayyo abaarsa cabse. Amen. Akka ol kaase naa ta'eera jedhe. Naa ta'eera. Dabali naa ta'eera jedhe. Naa ta'eera. Harka keessa lachuu kaasaa. Lukas sirriitti amma dandeessu. Duuti aangoon du'aa sirraa cabee. Mana kee irraa cabee. Raasaati naa ta'eera jedha. Waan taaraa maqaa Yesuusiin sii ta'eera. Irraa qabee duutiif aangoon du'aa sirraa cabee. Waaqayyo mana kee jireenya kee eebbiseera. Waaqayyo nama tokkotti balbala bana. Yoo fakkaata hin beeku karaa kanaa balballi sii bana. Asiinis siif haa ta'u. Karaa hundumaa siif haa ta'u. Amma dandeessa iyyaa barichi kan kooti jedha. Si kadhadhuusi ol ka'i. Barachaa jirtaa? Asuma keessa teessee eessa biyyi? Gaalli kooti.
Asuma. Harka keessa mucaa kanatti kaasa. Maqaa Yesuus Kiristoos maraatummaa sirraa cabseera. Amen. Jireenya keerraa akkati baranne akkati baranoo gallee dhiiste deemtuuf seexanna janda baasa. Waaqayyo har'a qabee sirraa cabseera. Amen. Duutii faangoon du'a sirraa cabeera. Amen. Meme namni amanu ameen haa jedhu iyyee. Mee mucaa si bira taa'u sanatti harka itti marmi. Sirriitti hammadhuun gadhiisi. Isin lachuufu waaqayyo balbala banee. Amen. Amen jedha. Amen. Isin lamaan keessa Habtaamoo eenyu beeka? Habtaamoo. Beeka. Maal ni Habtaamoo? Gudanyaa kooti. Riyaa keeti? Sirraas abaarsi cabee. Amen. Haleluuyaa. Harka keessanitti kaasa. Akkuma maqaa gurbaa sanaa sooressa Habtaamis godha waaqayyo. Amen. Si jijjiira waaqayyo. Amen. Harka keessanitti kaasa. Si ta'eera jedhaani. Amen. Namanne mee otoon isaa kadhadhu siifis haa ta'u harka kee amma dandeessu ol kaasa. Haleluuyaa. Kanarra bu'aa jira sirraa bu'u maqaa Yesuus. Sirraa bu'u maqaa Yesuus. Harka keessanitti kaasa mucaa kanarra cabeera jedha. Dabalaa sirraa cabeera jedha. Eessa jira Habtaamoo? Ganam manuma jiran Ibrahim beeku. Fira dansa faa. Alaga. Caaltuu noo. Dubbiin koo hin jirti. Dubbii keessa caaltuu. Inamanne namanne. Harkatti kaasaa. Harka kaasaame namaman. Yeroo gabaabaatti caaltuu gottotee fideera maqaa Yesuus. Fideera maqaa Yesuus. Mee namni aman harka isaa olaa kaasu. Deemnaa kaataama. Waay. Namaman bichaan barbaada amma gana maqaa. Isaaf nan kadhadhaa otoon isaa kadhadhu amma ergaa nama biraa dhagaan jira siifis haa ta'u. Siifis haa ta'u. Harkatti kaasa sirraa cabeera dhaan. Amen. Nagaan sii ta'eera. Amen. Duutii faangoon du'a sirraa cabeera. Amen. Jireenya kee kan jeequ nagaa kee kan jeequ harraa qabee cabeera. Amen. Amen jedhe. Amen. Mul'ata. Abbaa kooti. Ilillee guddaa baay'ee. Makina sila. Amen. Malu jet. Ujunat. Yero kababati waaqayyo makina sila. Amen. Mana jireenya sila. Amen. Harkatti kaasa. Mana qabda. Jetti mini harka ol kaasa. Harka ol kaasa. Si ta'eera. Dabala si ta'eera jedhaan. Harkatti kaasa mucaa kana. Nan eebbisa mucaa kana sirriitti. Sibira jirti am harka ol kaasa hin jirtu harkatti kaasa ganaan kanarraa mucaa kana sirriitti waaqayyo abbaan kun har'aa qabe du'aa faangoo du'aa sirraa cabseera. Itti kaasa harka kee kaasa akkatti harka kee bal'isi harka sirriitti. Haleluuyaa harka ol kaasaa sirriitti. Fardarra kan buusanii maal jedhama? Kooraa. Maalidha wanti kooraa kooree? Kooree? Maali? Ada mana kau turti agar berkah?
Mesii kadhadha. Qoy afaan kanaa si eebbisu hin barbaadda. Maqaa Yesuusiin si eebbiseera. Si eebbiseera. Waaqayyo abbaan koo akkas naan jedha kana qofa miti Saamu'eelii raajii beekamaan godha naan jedha. Eewu maqaan kee. Waaqayyo Saamu'eel raajii beekamaan godha konkolaataa laafaa naan jedha taaksii ta'eera. Taaksii ta'eera. Harka ol kaasa. Ol kaasa. Taayeetis si ta'eera. Harka ol kaasa. Hin amantaa?